Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Nagaa? Maaliif ol baatanii isin warri follow qabdan, warri nama hordoftoota hedduu qabdan, ummata kanaaf sagalee hin taane jechuu jirtan? Nuti ani gama kiyyaan jechuu wanta namaatiif wanta jechuu hin danda'u. Gama kiyyaa yoon akkaawuntii takka hin qabaanne, yooniif hin gargaarsa ummata kana, yoon viidiyoo YouTube takka irra mari'anne, TikTok irra dhageettii hedduun qabu, follows hedduun qabu. Ani YouTubera yoon viidiyoo takka maxxansee akkaawuntii isaanii jala kaayee, ummata keenya ka bakka akkanaa jiru akkaawuntii kanarra gargaara onni hin jenne, viidiyoo maruu hin fedhu. Irra guddaa onni viidiyoo maruu wallaaleef ani isaan gargaaruu, isaaniif sagalee ta'uu dadhabee osoo hin taane, waan kanaan na dhoorke. San ilaa ammaan tana akkaawuntii kanan harkanneen jechuudha. Yoon fi namni itti dhiyaatu ka biyya jiru, kan nama rakkachuu jiru, kutaa takka keessaa kan rakkachuu jiru, nama amanamaa, nama Rabbi sodaatu takka immoo gargaarsa wal qabne erguuf ni dandeenya, sagalee ta'uuf ni dandeenya. Gama YouTubaatiin, gama kiyyaan, gama TikTokaatiin immoo warri gargaarsa wal qabu kopha jiranii beeytanii. Kanaaf kan hin viidiyoon maleen takkaffaa. Kan lammaffaa, ajandaa namni kun yoon fi rafee kee, yoon rafee kee hunda ajandaa haareettiin hirriiba irraa kaasa. Oromoo warri miidiyaa kanarraa maal taatan? Namni miidiyaa haala miidiyaa kana haalatti fayyadamuu jira. Miidiyaa lammii fitiin gargaaru, nama ifitiin gargaaru, mataa ifitiin gargaaru namni miidiyaa fayyadama. Garuu nuti irra wal arrabsuu, irra wal homachuu, irra wal tuffachuu, irra gandummaa, irra gosummaa oofuu, bas kanaaf miidiyaa fayyadaman. Namni keenya irra guddaan haalatti miidiyaatti fayyadaman baraa. Namni yoonii fi waan takka xiqqoo takka arge fuudhanii tanuma mataa qabanii fiiganii, yoo tana arge fuudhanii kanuma mataa qabanii fiiganiin. Yeroo ammaan tanaa kana irra guddaa Oromoon TikTok kanarratti galtee jirti. TikTok kanarraa isa dhageettii qaba. Bakki namni irratti gargaaramu jirus TikTok, ganaallee irra gargaaramuu danda'us TikTok. Namni gargaarsaan beekamallee ni beektan, namni hundi isiniif hin himu. Yeroo ammaa kana keessatti yoonii fi namni tokko kaballeessee jiraate, ol ba'ee dhiifama gaafachuu leennu. Yeroon tun yeroo badiitii miti, yeroo aaranis miti. Ka aarees fayyuu. Maaliif jennaan, yoonii fi kutaa Oromoo keessaa kutaan tokko rakkatee, kutaa san gargaaruu irratti xiyyeeffachuu qabdan. Yeroo ammaan tanaa kana keessa sila abbaan fedhe waan fedhe balleessee, badii namaa san akkasumatti achi kaa'aniituma arra gargaarsa uummata keenyaa godhamuudha qaba jee yaada akka mataa kiyyatti. Awwaan namni hedduun na komateef viidiyoo kana maree malee, an sagaleen kiyya homaan gootuuf waan hin maree godhuuf isin qabu silaa hin maru ture. Garuu nama hedduun na komachuu jira jechuudha. Sanirraa hin ka'ee maree kafootota maxxansi karaa keessaatti natti erganii jira. Kanaafuu yeroo ammaa keessatti kaballeessee ol ba'ee dhiifama gaafachuu, aaree badii isaa fudhachuu, kaballeessees dhiifama gaafachuu. Ajandaan kun xumuramee, yeroo arraan tanaa kana keessatti xumuramee, haadhaa fi abbaa keenyaa fi obboleeyyan keenya kan mana qaraatii keessaa takka mana fi keessaa takka alaa mana fi dhiisee waan nyaatu waan dhugu dhabee karaa rabbeessan, yeroo arraan tanaa kana gargaaramuu qaba. Akka nama aangoo qabuttis warri biyya keessa jirtan furmaata jimaan akkanii fi bakka duraanitti deebi'u, akka namni qabeenya isaati, daa'imantiidha, jireenya isaati sanirraa jiraata, akka namni qabeenya isaa amata guututti laffee yeroo tokko gurgurate yeroo tokkotti san akka sirri gurguramuuf kan godhuu qabu warri aangoo reeru ka biyya keessa jirtan, warri itti dhiyaattan dantaa mataa ifiitifuu namni aangoo warri qabu jala dhiyaatee numa irraa if dabbara. Kanaas itti dhiyaadhaa, itti haasaa, waan kana sirreessa, ajandaa dhiisaadha. Uummata Harargeetiif sagalee haa taanu.